Normali mo? Normali miti kan jechu dandeenyu jechuudha. Asitti BP kaaf yookaanis waan dhiibbaa dhiigaatti ilaalan na bira ni jira. Isa kanaaniin laalee isinitti agarsiisaa jechuudha. Inni kun automaatikiidha. Automaatikii jechuun ofumaan ofiisaatiif hojjeta. Garuu irra guddaan kan hospitaalatti nuti ittiin hojjennu maanuwaaliidha kan nuti ofiin hojjennu jechuudha. Irra guddatti garuu automaatikii kana qabaannaan baay'ee salphaadha. Hojjadheetiin isin garsiisa jechuu amma. Dhiibbaa dhiigaa akkamitti akka hojjechuu dandeenyan isiniin garsiisa jechuudha. Dura irratti dhiibbaa dhiigaa hojjechuudhaaf namni ati dhiibbaa dhiigasaa laaluuf deemtu san tokkoffaa irratti dhageeffadha. Namni ati dhiibbaa dhiigasaa laaluuf deemtu san taa'uu qaba. Daqiiqaa shaniif yoo nama ala deemee dhufe ta'ee daqiiqaa shaniif waan tokko osoo hin goone reest godhuu qaba yookaanis taa'uu qaba. Iraftii godhuu qaba yookaanis boqonnaa godhuu qaba jechuudha. Maaliif jennaan namni yoo ala deemee dhufe yookaan waan akka ispoortii godhee dhufe dhiibbaan dhiigasaa dabaluu waan danda'uuf jecha dhiibbaa dhiigasaa kan dhugaa argachuu dhabuu dandeenya. Kanaaf dhiibbaa dhiigasaa san kan dhugaa beekuudhaaf tokkoffaa nama san teessisuu qabda. Daqiiqaa shaniif waan tokko osoo hin goone taa'uu qaba. Lammaffaa waan akka bunaa waan onnee teenya dahannaasii dabaluu danda'an dhuguun qabu san duratti jechuudha. Sadaffaan ammoo yeroo dhiibbaa dhiigaa kana laallu harka keenya irratti ilaaluu qabna. Harka keenya ammaas qixxee onnee teenyaatti goonee ilaaluu qabna jechuudha. Qixxee onnee teenyaatti akkanatti ol qabnee irratti ilaaluu qabna jechuudha. Isa hanga kana eega gooniin booda dhiibbaa dhiigaa san akkamitti akka laallu asirratti ofii kiyya irratti ilaaleetiin isin garsiisaa jechuudha. Ofii kiyya irratti gizee ilaalu harka ol banuu qabdanii guututti hanga asitti banamuu qaba harki jechuudha. Harki erga hamma achitti banameen booda akka waan banameetti ilaala isinuma agarsiisuuf waan ta'eef jecha banamee jira asirra goona. Saniin booda BP kaafii kana irratti cufnaa jechuudha. Irra cufne. Saniin booda ciqilee irraa seentimeetirii shan ol siqu qabna iddoo kanatti. Ciqilee keenyarraa seentimeetirii shan ol siinee asitti hambisuu qabna jechuudha. Gaappii kana seentimeetirii shan erga ol siineen booda automaatikii yoo ta'e namni manatti dhiibbaa dhiigaa keessan laaltanii yeroo yerootti fayyaa keessan of ilaaluu feetan haala kanaan godhu dandeessanii. Inni kun automaatika numa tuqxanii jechuudha yeroo tokko. Yeroo tuqxaniin booda ifiifii dhiibbaa dhiigaa san isiniif himaa jechuudha. Kunoo amma ofirratti yeroo ilaalu ni bana. Yeroo bane na afuufa jechuudha. Dhageessanii ilaala. Na afuufu jira asirratti. Afuufee erga fixeen booda dahannaa onneen kee asirraa ergitu ilaalee saniin booda dhiibbaa dhiigaa keetti ilaala jechuudha. Gaddeebisa. Amma waaniin huccuufirraa qabuuf jecha kan sirrii harkamuu dhabuu mala. Waaniin huccuufirraan baasiniif jecha huccuu kana baasteeti kan godhuu qabdu huccuu kana baasteeti guututti goota. Amma asirratti naaf fidaa jira hono. Hono laaf fidee jira. Dhibbaa fi diidama 86. Dhibbaa fi diidama irra 86 kan naaf fidee jechuudha. Akkana jechuun siistoolikii ofirraa hin baasee yeroo tokko. Dhibbaa fi diidama irra 86 naaf fidee jechuun. Siistoolikiin kan yeroo onneen kottoonfattu san 120 ta'ee inni immoo daayistoolikii yookaanis kan onneen yeroo adda deebitu san 86 ta'ee jechuudha. Kanaafuu qiyyaamaan tana normaalii keessa jiraa jechuudha. Kanaa ol akkaan isin hin jeessanitti 240 fi 90 kan ta'u yoo ta'e namni san haayipertenshinii yookaanis dabaluu dhiibbaa dhiigaa qabaachuu waan maluuf jecha of laaluu qaba jechuudha. Akkaataa itti dhiibbaa dhiigaa ilaalanis kanaan xumurree qabxii itti aanutti dabarraa jechuudha. Qabxiin keenya kanatti aanu dhiibbaa dhiigaa kana maaltu nutti fiduu danda'a? Sababa maaliitiin dhiibbaan dhiigaa kun nutti dhufuu danda'a qabxii jettu jechuudha. Kanarratti dhiibbaan dhiigaa 95% ol sababni inni itti dhufu hin beekamu jechuudha. Rabbi qofaatu beeka sababa maaliitiin akka dhufu. Garuu immoo waan tokko tokko jira kan sababii ta'uu danda'an jedhanii kan lafa kaayame. Kanneen keessaa tokko ulfaatinni qaama keenyaa baay'ee dabaluudha. Nama furdaa ta'u jechuudha. Ulfaatinni qaama keenyaa lakka dabalaa deemuun
dhiibbaa dhiigaa ol ka'a yookaanis hypertensionii argachuu hin keenya yookaanis qabaachuu hin keenya baay'ee dabalaa deemaa jechuun tokkoffaan ulfaatina qaama keenyaati lammaffaan ammoo sigaaraa xuuxuudha namni sigaaraa xuuxu irra guddaan isaa jechuudha parsantiin hedduun hypertensionii yookaanis dabaluu dhiibbaa dhiigaa kana ni qabaa jechuudha inni sadaffaa ammoo alkoolii dhuguudha namni alkoolii dhugus akkasumatti irra hedduunsaa parsantiin baay'een irratti argama kanaafuu alkoolii sigaaraa xuuxuu fi dabaluu ulfaatina qaama keenyaa hundisaa risk factor yookaanis wannoota dhiibbaa dhiigaa ol ka'uu kana nutti fiduu danda'an keessaa tokko jedhameeti kan yaadamu inni afraffaa ammoo tokko soogidda baay'isanii nyaachuudha nyaatarratti soogidda heddumeessuudha waan kana kanarratti soogidda yoo kan baay'ifnee nyaannu ta'e soogidda dhiisuun hin danda'amu hir'isuudha malee yoo kan baay'ifnee nyaannu ta'e garuu inni kunis nutti fiduu danda'a jedhaniiti kan lafa kaa'anii. Parsantiin 95 akkuma jenneetti garuu maaliin akka dhufu hin beekamu jennee garuu parsantiin shan jechuun dhibba keessaa parsantii shan qofa parsantiin shan dhukkuboota birootti aaneeti kan dhufu fakkeenyaaf amma dhukkuba akka kaleefaa dhukkubni kalee amma hypertensionii yookaanis ol ka'iinsa dhiibbaa dhiigaa kan nuuf fiduu danda'a akkasuma dhukkuboota hormoonii garaagaraa yeroo ilaallee dhiibbaa dhiigaa kana ifiif kan nutti fiduu danda'an ni jira jechuudha kun amma dhukkuboota sanitti aaneeti jechuudha dhiibbaan dhiigaa kun kan dhufu danda'u kanaafuu dhiibbaan dhiigaa piraayimarii kan jennu yookaanis sababiin isaa kan beekamne garuu immoo wannoota waan sanitti nufti fichisiisuu danda'an jedhamee kan yaadamu waan 4-5 isin himeetiin jira garuu inni lammaffaa dhukkuboota birootti aanee kan dhufuu danda'udha maali nu dhufuu danda'a kan jiru asirratti xumurree qabxii itti aanutti dabarra qabxiin itti aanu mallattooleen isaa hoo maaliin beeyna yoo kan dhufee jiraatu ta'e maaliin ifirra shakkuu dandeenya mallattooleen isaa hoo maalii kan jiru mallattooleen isaa maali kan jiruuf dura irratti wanni isiniif himuu barbaadu hypertensionii yookaanis dabaluun dhiibbaa dhiigaa kun mallattoo hin qabaachuu hin danda'u mallattoo tokko osoo argisiifne si miidhuu danda'a jechuudha kanaaf mallattoo baay'ee irraa eeguu hin qabnu jechuudha garuu yeroo tokko tokko mallattooleen isaa dhukkubbii mataa keessaafuu dhukkubbii mataa gara duubaa kanaan yoo mataan yeroo hedduu isin dhukkube keessaafuu ammaas ganama yoo ta'e dhukkubbii mataa san hypertensionii yookaanis dabaluu dhiibbaa dhiigaa kana ofirratti shakkuu qabnaa jechuudha inni lammaffaa ammoo ijji teenya yeroo waa ilaallu sirriitti yoo nuuf arguu dadhabdee ijji teenya bilarii yookaanis yeroo waa ilaallu ijji teenya bakka bishnu jee waan tokko arguu yoo dadhabne innisanis mallattoolee isaa keessaa tokko jechuudha inni sadaffaa ammaas dachiin yeroo tokko tokko shirrnu jechuu dachiin namaan maruu jechuudha dachiin siin maruu yeroo lafaa kaateefaa dachiin sirri siin maruudha inni kun anemiyaa yookaanis irra dhiigaa irrattis argamuu danda'a garuu isa kanarrattis argamuu danda'a kanaafuu specific yookaanis isa qofaaf kan jedhamu miti dhukkuboota biroo irrattis ni jira garuu isaafis yookaanis hypertensionii yookaanis dabaluu dhiibbaa dhiigaatiifis ni dalaga jechuudha ammas sagaleelee xiwwuutu waanta akka takka gurra keessa dhaga'uudha inni kunis anemiyaa yookaanis irrina dhiigaatiifis achirrattis ni mul'ata. Garuu asirrattis hypertensionii yookaanis dabaluu dhiibbaa dhiigaa irrattis kanaas arguu dandeenya jechuudha mallattoolee isaa kanaan xumurra qabxiin jahaffaa fi inni itti aanu ammoo complications yookaanis inni kun rakkinni isaa rakkinni guddaan inni nuuf fiduu danda'u maalii fi dabaluu dhiibbaa dhiigaa kana akkanatti sodaanna maali rakkoon isaa rakkoon inni nuuf fiduu danda'u maali kan jiru irratti jechuudha rakkooleen inni nuuf fiduu danda'u gurguddoon jechuudha. Dura irratti akkuma reefu fakkeenya tuubboo isiniif godhe sanarratti tuubboo tokko yeroo fakkeenyaaf amma yeroo tuubboo tokko fiinxaqa kan qabnu ta'e tuubboo bishaan bu'aan bakkeenye fiinxa isaa kan qabnu yoo kan cufnu ta'e bishaan kun pireeshariin yookaanis dhiibbaansaa kan tuubboo keessa jiru baay'ee dabala baay'ee yeroo dabale tuubboon kun yoo dho'uu baatellee baay'ee tuubboo kana waxxaree yookaanis dhiibee. Effektii baay'ee irra qabaachuu danda'a jechuudha akkanuma kunis dhiibbaan dhiiga keenyaa yoo dabalu ta'e dura irratti jechuudha onnee keenya miidha maaliif jennaan dhiibbaan dhiiga keenyaa dabale jechuun onneen teenya dhiibbaa dhiiga saniitii waliin deemu qabdi jechuudha akkuma reefu fakkeenya isiniif godhetti yoo bishaan boombaa keessaa kan dabalu ta'e yoo boombaa irraa kan dabalu ta'e boombaan sirriitti bishaan kana yaasu jira jechuudha kanaafuu
onneen teenyaas dhiibbaa dhiigaa sanii waliin deemu waan qabduuf jecha onneen teenya dandeettii isiitiin olitti dhiibbaa dhiigaa kanaa waliin walqixxaachuudhaaf baay'ee hojjetti jechuudha. Baay'ee yeroo hojjette immoo hayipertiroofii yookaanis furdachuu eegalti. Onneen teenya furdachuu yeroo jalqabde dhiinii onnee teenya keessatti kuufamu xiqqaachaa dhufaa jechuudha. Dhiinii onnee keenya keessatti kuufamu xiqqaachaa yeroo dhufe immoo rakkina adda addaa kan orgaaniileen garaagaraa qaamni keenya bakki iddoo garaagaraa dhiiga gahaa argachuu dadhabanii jechuu sababa kanaatiin. Kanaaf duraan dursee onnee keenyaa jechuu kan miidhamu dabaluu dhiibbaa dhiigaatiin. Itti aansee immoo qalee teenya irrattis akkasumatti dhukkuba qalee nuuf fiduu danda'a. San qofaa miti ija teenya nu jaamsuu danda'a. San qofaa miti ammaas sammuu teenya irrattis namni dhiibbaa dhiigaa qabu dhiinii sammuu isaa keessatti faca'ee akkuma reefu isiniif jedhetti ammaas fakkeenyuma sanatti isiniif deebi'a. Tuubboon kun yoo dhiibbaan bishaanii yoo itti hadabalu ta'ee tuubboo fakkeenya isiniif godhe san tuubboon kun dhoo'uu mala. Maaliif jennaan baay'ee keessaafuu tuubboon kun laafaa yoo ta'e jechuudha. Hiddi dhiiga keenyaa laafaa waan ta'ee jiruuf jecha. Hiddi dhiiga keenyaa laafaa waan ta'eef jecha dhiibbaan dhiigaa lakka dabalaa deemuun hiddi dhiiga keenyaa kun dhoo'uu danda'a jechuudha. Kanaaf hiddi dhiiga keenyaa kan sammuu keessa jiru dhiibbaan dhiigaa lakka irratti dabalaa deemuun ni dho'a jechuudha. Dhiibbaan dhiigaa lakka itti dabalaa deemuun hiddi dhiiga sammuu keenya keessaa yoo dho'u ta'e dhukkuba istirookii jennuun yookaanis laamshoo namni yeroo tokko tokko laamshee harka fa'aa kana godhee kan deemu yoo agartanii jiraatan jechuudha. Isa san nutti fiduu danda'a jechuudha. Kanaafuu hayipertenshiniin dhukkuboota garaagaraa kanneen ammallee hin yaamin baay'eetu jira. Qaama keenya kana bakka hunda nu miidhuu danda'a jechuudha. Dabaluun dhiibbaa dhiigaa. Qabxiin teenya kan torbaffaadha. Kanaafuu prevention akkamitti isa kana ofirraa ittisuu dandeenya? Ittisuu jechuudha. Akkamitti ofirraa ittisname yeroo jennu dura irratti qaama keenya ulfina qaama keenyaa hir'isuudha. Duraan dursee guddaan jechuudha. Ulfina qaama keenyaa hir'isuudha. Qaamni keenya akka sirritti ulfina baay'een qabaanne akka furdina baay'een qabaanne godhuudha inni tokkoffaa. Inni lammaffaa immoo soogidda hir'isuudha. Soogidda dhiisuu miti. Soogidda hir'isuudha nyaata keessatti. Keessaafuu lakka umriin namaa dabalaa deemuun soogidda hir'isaa dhufu qaba jechuudha ilmi namaa. Soogidda hir'isuudha inni lammaffaa. Inni sadaffaa immoo ispoortii hojjechuudha. Yoo xiqqaatee guyyaatti daqiiqa 30 torbaanitti guyyaa 5. Guyyaatti daqiiqa 30 torbaanitti guyyaa 5 ispoortii ilmi namaa hojjechuu qaba jechuudha. Maaliif jennaan ispoortii lakka hojjettuun tokkoffaa ulfina qaama keetiittis ni hir'ista. Lammaffaa ammaas qaamni kee guutuun fayyaa akka harkatu godha jechuudha. Kanaaf ispoortii hojjechuudha. Inni afuraffaa immoo nama alkoolii fi yookaanis sigaaraa xuuxu yoo ta'u ta'ee namni san waan kana lameenuu dhaabuu qaba jechuudha. Maaliif jennaan inni kun lameenuu daayireektilii nama saaxilu waan danda'aniif dhiibbaa dhiigaa dabaluu irratti nama saaxilu waan danda'aniif isaan kana lameenuu ofirraa dhaabuu qaba jechuudha. Inni dhumaa immoo nyaata muduraalee garaagaraa firuutiilee garaagaraa nyaachuudha. Nyaata kana nyaachuun baay'ee bu'aa qaba. Kana qofaa fi miti ulfina keenya hir'isuu irratti illee inni kun baay'ee bu'aa qaba. Faayidaalee hedduu qabanii isaan kanarratti jajjabaannee isaan kana nyaata kana nyaachuu qabna. Karaalee kanaan ofirraa dhorkuu dandeenya jechuudha. Inni dhumaa immoo namni tokko erga beekameen booda erga dabaluu dhiibbaa dhiigaa kana qabaachuunsaa erga beekameen booda maaliin yaalamuu qaba? Akka wanna kana shakketti yookaanis beeketti gara mana yaalaa deemee beekamuu qaba. Erga gara mana yaalaa deemee beekameen booda inni guddaan waaniin ammaan tan isiniif hime kanaa jechuudha. Life style modification jedhaniini. Jireenya keenya modifaayi godhu yookaanis jijjiiruu jechuudha. Haala dur irra jiraachuu ture irratti yoo dur foonii fi waan gartee waan nama furdisu garaagaraa waan akka dhadhaa waan qibaatii hedduu qaban kana yoo kan nyaannu ta'e san hir'isanii waan akka firuutii fa'aa heddummeessuu ispoortii hojjechuu ulfina keenya hir'isuu soogidda baay'ee hir'isuu soogidda keessaafuu nama guddaa yoo ta'an baay'ee hir'isuu kanneenii fi kanneen kana fakkaatanii guddaan. Akkaataan itti yaalan jechuudha. Garuu kanatti aansee qoricha hayipertenshinii yookaan anti hayipertensives warreen nuun qorichoota hayipertenshiniif qophaa'an baay'eetu jira. Isaan nan san ammoo
ogeessota fayyaatiin mari'achuudhaan ogeessonni fayyaa akka isiniif ajajan godhudha. Ogeessonni fayyaa kan isiniif ajajan san fudhattanii akkaataa isaan isiniin jedhanitti osoo irra hin dabarree dhuguudha yookaan fudhachuudha jechuudha. Namoonni baay'een hospitaala keenya kanatti ammaantana kan deddeebi'an qoricha hayipertenshinii yookaan dabaluu dhiibbaa dhiigaatiif isaaniif kan name san ni dhiisu. Xiqqoo yeroo fayyadaman an fayyeetiin jira jedhanii dhiisu. Qorichi garuu kan dhiifamuu fi kan jireenya guutuu fudhatamu. Qoricha san yeroo dhiisanitti itti deebi'a. Namni irra baay'een isaanii dhiini sammuu isaanii keessa faca'ee istirookiin isiniin jedhatanii deebi'anii dhufuu jechuudha. Inni san sirrii miti. Akkasii qophiin teenya kan dabaluu dhiibbaa dhiigaa yookaanis hayipertenshinii irratti arraan tana qabannee dhufne kana fakkaata. Qophiilee itti aantu irratti dhukkuboota akka sukkaaraa ifi kanaa fi kan kana fakkaatan kan garaagaraa qabannee isiniif dhufna. Hamma qophii teenya kan dhuftutti gaa wala garuutti turtii gaarii qabaadhaan isiniin jaa. Nageenyaaf tura isin hundi keessan bakka jirtanitti nageenyi rabbi isin haala qabu. Barnootota fayyaa kan akkanaa garaagaraa akkaan isiniif hojjadhu yoo feetan maal irratti akkaan hojjadhus koomentii irratti naaf kenna. Akkasuma gaa chaanaalii keenya kanaaf haaree yoo taatanis sabiskiraayib godha. Sabiskiraayib bakka jirtu san gaxxuqaan isiniin jaa. Akkanatti walitti dhufnee osoon qofallee adda deemuun isin jira jechuumaa fi duraan yeroo dhufee hunda qofallee taphannee deemna. Akkanuma yeroo takka qofaluunis bareeda yeroo takka akkanatti waan qubna garii waliif himuunis waan bareedaadha. Akkasii nageenyaaf turaan isiniin jaa hundi keessan bakka jirtanitti nageenya rabbi isin haala qabu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.